Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii lujiidha carraa akka tajabeessi. Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii lujiidha carraa akka tajabeessi. Muka ulee sibiilaa namni carraa akkatu dhiira namni carraa akkatu dhiira. Ilmi abbaan carraa kakkaa qajeela galtan dheeyne Agaabasaa jaldeessaa boraa ilkeessan dooyte Akkam jee dubbata qabooltisaa duwwatte Akkam jee dubbata qabooltisaa duwwatte Dardarri furri fila gaddee qarxaasni diimaa Oyiruun duubaa gaffaadha ganda keessa deema. Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii lujiidha carraa akka tajabeessi. Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii lujiidha carraa akka tajabeessi. Muka ulee sibiilaa namni carraa akkatu dhiira namni carraa akkatu dhiira. Agaayifata rasaati babbaafni laaqana kan kaa'amee agaate kutaa dhaabee akka mana. Daree mogoroo mulu galiiramu hamuune guyyaa qaalii gabroodha aanaalee waliin naane. Dongoree qarxaamuree akaafee gad hamookee gurbaan irreen qusannee addaariin addarraaqee. Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii nujiidha carraa akka tajabeessi. Abbaan fardaani boona dhiyoositti garedeessi wanni boonanii nujiidha carraa akka tajabeessi. Muka ulee sibiilaa namni carraa akkatu dhiira namni carraa akkatu dhiira. Araakee boqqolloo muka firii tarree tokko muree waddadhee duruuni nan fariire Gobeellee laga gadi leenci yaadee dhageessa masluufummaa namtuudha annaatutti maa'eessa. Lola etuudha lole lalaate lalalaale Lolli amoo beela kamoo amee hin galle.